بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Most Gracious, the Most Merciful. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أحد أركان الإيمان الإيمان باليوم الآخرة والذي أنهى بالموت آمال القياصرة وذلل بالموت رقاب الجبابرة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له قال أن ربي وهم أندرت وهم تكخيزت هندوم قال أن ربي فاقه الحمد لله ما الحمد لله ينو بلو في ركو خيزتس galanni kan rabbiiti rabbi hiree islaama ta'uudhaa kana nuu kanne walin nu fidee kagorsa dhaggeeyfannu nu godhe galanni rabbiif haa ga'u hunduma keenyaa'u rabbi haa milkeessu aamin jaaqa eebeeta qaalichaatiitu hajjii dhaqee jan gaafa duraasan gowwaadhannini akkanatti heddummina namaa kana laaleetuma ganamaan kee beetii jala dhaqe yaa rabbi gaanamne arrasitti heddummaateef irraa adda galchuu hin dandeessu ani isaan dura laal boodaniin fixe kan jenne waan insi kadhadhu ammumatti ummata dura naakanni jeje akkasii gaa nutis nu rabbitti heddummaatan jennu neennaa nuti waan akkas taateef nu hunda keenya rabbi nu waa milkeessu saniif gaa anilleen muhaadaraa teessan ta'e yeroo tan adeemtu guyyaa duraatiif irratti hirmaachuudhaa waliin obboleeyyan keessan warri asirraa nayaame mata duree ifiin naaqannanii nayaaman mata dureen naaqannan maali imaltuu nuti itti yaanu yoom taati guyyaa taatu wallaallo hoo mallattoon isiin dhiyaachuu beenuun ni jirti mee nuu ibsi waa'ee kanarraa jaa saniif duuba mata duree muhaadaraa teenyaa irra isini galaatuma jiraami dhageessanii isin hundi ani hedduu beetaa haa dhagaamu jiru natti hin fakkaatu isini dhageessanii saniif duuba mata dureen muhaadaraa irraa jechuu haasoo inni keenya wanni inni irratti xiyyeeffatu waan namuu hundi itti yaa'u kan namni hundi itti yaanaa nu dura jirtii beeku jechuu san maal yennaan qiyaamaadha qiyaamaan tana dhuficha siidhaa qabeenuun.